Eegaluu bakka jirtanitti xiqqaa guddaan ilmaan Oromoo ashamaa kan jiru wal harkaa wal qunnama gaarii barri bara yookaan gadaan gadaa bilisummaa gadaa walabummaa itti fufna qabsoo gamaa fi gamana galmaan gayuu qabna kaayoo too ganamaa yaa ilmaan Oromoo ilmaan bareentumaa kay booranaaf bareentumaa bakka jirtan mara asham akkam ashamaa sirba keenya yaadannoo dabarterraa takkaan isiniif dhaama narraa fudhadhaa dhaggeeffadhaa Oromoon hundumaa sabni walaboome addunyaa tanarraa aduun ittiin dhiitu sadoof kananirraa hubadhaa saba koo xiqqaa guddaan martuu ulfinaaf kabajaa walabummaan qabdu haa kaanu yeroo namma haa kaanu yeroo nam dinne didaa saba koo gabrummaa haa kaanu yeroo namma daandii saayinee haa hiriirru falmaa nu fudhanne dirqama rooba caama aduu alagaaf wardiyyaa ta'uun nuun fayyadu haa kaanu yeroo namma it is time to rise up get up haa kaanu yeroo namma sabni walaboom addunyaa tanarraa aduun ittiin dhiitu sadoof kananirraa hubadhaa Oromoo bahaa fi dhiyaattu ulfinaaf kabajaa walabummaan qabdu haa kaanu yeroo namma haa kaanu yeroo namma no my bearers of my nation the old NSC tune the dignity the freedom hall hinjifannoon ta'uun uummata Oromooti Oromiyaan qabsoo ilmaan Oromootiin ni bilisoomti akka dhaamsaatti maal qabda akkaan juutti maqaarraa eegali ani Abdishuu Ammaa wallistoota jiddu galeessarraa wanni dhaamachuu fedhu Oromoo maraaf bakka jirratti wal yaadannee wal yaadachiisu wal jaalala cimsu Oromummaa irratti wal jaalachuu daandii bilisummaa irratti wal mari'achuu sochii nuti goonu sossuu sabaa sochii sabaa jaalala sabaatii fi muuxannoo qeeroon Oromoo biyya keessatti hojjechaa jirtu